بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kun waa'ee falfalaa yookaan sihrii kutaa torbaffaati. Ka Rabbiin kutaa torbaffaa kanaan nu ga'e، الحمد لله رب العالمين. Takka, lama, sadii jennee kutaa torbaffaa irra jirraa jechuudha. Kutaa torbaffaa irraa kana keessatti immoo waan jajjaba laallamee waliin nama sihrii godhuu, nama namatti sihrii godhuu, nanii kaa sihriin sirraa hiika ka jiru, ka sheexanaa yookaan jinniidhaan walii galu jechuudha. الطريق الثامن، karaan saddeetaffaadha, karaa saahiree ittiin beekan، طريقة الأثر، karaa faana dhahata jedhan. Namichi sihirii godhu kun dawaan godha jedhee faana dhahata. وفي هذه الطريقة، karaa kana keessatti inni sihirii godhu kun ni barbaadame، المريض من بعد آثاره من منديل أو عمامة أو قميص. Amma namichi sihirii godhu kun mee waa wayinaa fidaayii jedha. Gizee awwalan gizee namicha kanarraayin budaa hiika, takkaa'uu sihiriin hiikaa, takkaa jinniin irraa dubbachiisee irraa baasaa gizee jedhu maal gaafata? Maarramii wayii gaafata, maarramii gaafata, takkaa imaamata gaafata. Imaamata isaa naa fida, maarrama isaa kan inni furriin baafatu naa fida, takkaa'uu qamiisa yookaan mudawwara isaa naa fidaa hii jedha jechuudha. Waanuma inni uffatee deemu jechuudha. أو أي شيء يحمل رائحة عرق المريض، takkaawuma dafka namicha dhukkubfataa qabu kana, waan dafka isaa qabu, urgaa dafka isaadhaa yookaan foolii dafka isaadhaa waan qabu naa fidaayii jedha. Eeganaa duuba ni guduunfaa, maarramii kanaa qaccee yookaan xarafa isaarraan guduunfaa jechuudha, waan itti fidan kana jechuudha. Eeganaani qiyaasaa مقدار أربعة أصابع، qadrii quba afurii, quba afuriin qiyaasa jechuudha. Amma beeka, quba afuriin hin safaru, safaraa miti bar. Maal godha duuba? Hin safaru, quba qadrii quba afurii qiyaasa malee, quba afurii kun waan qubni afur ga'u ni ga'a jechuu ijumaan gimmitii godha. Mee asirratti waan mistira wayii hojjechuudhaa deema namni seerii godhu kuni, mistira jabaa wayii mee asitti dhaggeeffadha. Qadrii quba afurii wayii irra kaa'eeti achi booda ijumaan qiyaasee، ثم يمسك، eeganaa ni fuudha, maaramii kana ni fuudha. Akkuma kanaan ni ga'a quba afur jedhee، ثم يقرأ سورة التكاثر، eeganaa suuraa takaasur qara'a. Suuraa إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر jechuu qara'a jechuudha. Kan inni kana qara'u immoo beekaa nama shawwaduudhaafi. Dura quraana gabaabaa wayii daddafee waan harkaa muramu, akka jinniin isaa irraa hin fagaannetti, yoo inni quraana qara'ee akka jinniin isaa irraa achi hin sinne, suuraa sadii qofa qara'a. Suuraa إنا أعطينا qara'a jechuudha. Suuraa daffiidhaan xumuramu kana qara'a jechuudha. سبحان الله. Achi booda maal godha? Eega suuraa nama gowwoomsuudhaaf zaahiraan sagalee isaa ol fuudhee qara'ee booda، أو أي سورة قصيرة، suuruma gabaabaa fedhe haa ta'u jechuudha. يرفع بها صوته، sagalee ol fuudheetti qara'a. ثم يقول طلسما شركيا. Laa, asitti dubbiin dhufte arga. Eeganaa xalsama qara'a, maqaa jinnii itti qaqqara'a jedhan. يسر به، sagalee isaa qaqqabee asaasee akka namni hin dhageenyetti xalaasima yookaan xalsama qara'eeti. Dura zaahiraan nama sossobuudha jecha ol qabee quraana qara'a, suuraa gabaabaa wayii. Eeganaa xalsama isaa gaffura, xalsama shirkiidha jechuudha duuba. Haaya, mistira yookaan iccitii itti godheeti qara'a. ثم ينادي الجن، eega jinna, eeganaa jinniitti ni lallabaa. ويقول، ni jedha duuba، إن كان ما به من المرض سببه الجن. Eeganaa alaamaa wayii fudhachuudha deema gaa. Yoo wanni inni ijaan qiyaasee gimmite kun yoo gabaabaa ta'ee, safara isaarraa gabaabaa ta'e, yookaan immoo dheeraa ta'e, yookaan ittiin walqixa quba afurii ta'e, eeganaa qubaan safaruudhaaf deema. Sila ijumaan qiyaasee, ijumaan takkaa gimmitiidhaan laalee, amma quba irra kaa'uudhaaf deema. Haaya, duuba maal godha duuba kana booda? فإن وجده قد طال عن أربعة أصابع، yoo inni quba afurirra guddate, safarri isaa kun quba afurirra. Mee ilaalaa, waan ajaa'ibaati. Bakka sadiitti baase, ilaala laal. Waan ijaan gimbite kana bakka sadiitti baasa. Namicha fayyaa dhabe kana waldhaanuudhaaf deema. Dawaa itti godhuudhaaf deema. Quba irra guddachuu, quba irra hanqachuu, quba qubaa walqixa ta'uu, quba afuriin. Kana sadan keessatti milkii ilaallata. Haaya. وجد فإن وجده قد طال عن أربعة أصابع، yoo inni quba afurirraa irra guddate, safara quba afurirra yoo guddate, aya, maal jedha duuba? قال أنت مصاب بعين. لا إله إلا الله. Carqii waa gaafataa beekaa laal. Ati ijaan tuqamtee jirtaa jedha. Safarri inni ijaan gimmite kun, namichi siirii godhu gizeen dawaan godha jedhu, karaa sadii keessaa karaan tokkoffaadha. Ati ijaan tuqamteetta, budaassi qabee jedha, yoo safarreerra dheerate jechuu duuba. Yookaan xisdiidhaan tuqamtee jedha laal. بعين أو حسد, ija yookaan xisdiidhaan. وإن كان قد قصر, yoommoo safarrinni ijaan gimmite kun irra gabaabbate, قال أنت مصاب بالجن, ati jinnii si qabe jedhaan bar, budaa miti bar, jinniidha malee jedhaan duuba. Haaya. وإن وجده كما هو أربعة أصابع, yoo inni ammoo safarrinni ijaan gimmite kun akkuma inni safare quba afuriin gimmitee safare kanaan wal qixa ta'e, haaya, قال ما عندك شيء، اذهب إلى طبيب. لا إله إلا الله. Carqii deebi'ee waa gaafata bar. Yoo safarri inni safarii safaruma harka isaatiin wal qixa ta'e ilaal. Wal qixa, namichi kun waan takka hin dhukkubfanne jechuu barbaadeet ilaal. Maal jedha? Ati fayyaadha, jinniis hin qabdu, waan takka hin qabdu, budaas hin qabdu. اذهب إلى طبيب, gara doktooraa jechuun deemii, gara doktora mana yaalaa deemi jedhaan bar. Dhukkubni kee waan biraati, gara kanaan waan argattu dhukkubaas hin qabdu, mee gara mana yaalaa deemii jedha jechuudha. Kun egaa nama aqlii qabuuf, nama aqlii yaadu qabuuf, wanni kun sirriitti namaa ifa jechuudha. Maaliifi akka inni nama gowwoomsu, akka inni carqii makluuqa gaafatu, carqii homaa bututtuu borciccittee baduu dandeessu. Kana gaafachuudhaan kun asumarraan nu galuu qabaa. Yoo namni akkanaa kun ganda keenya keessa jiraatee, iyyinee qabsiisuu qabnaa akkasi jechuudha. Yakka wanni kun kijibaan deemaa jira waan ta'eef jechuudha. Haaya. Kana keessatti maali? التعليق على هذه الطريقة, wanni kan attirarra'u maali? التلبيس على المريض حيث يرفع الساحر صوته بالقرآن. As keessatti wanni beekuu qabnu gowwoomsaa guddaa jira. Namarratti waliin laaquu jira yookaan wal makuudhaa jira. Maal godha? Namarratti walitti laaquu jira. على المريض, isuma dhukkubsatu kanarrattu sagalee isaa gisee ol fuudhu, بالقرآن, qur'aana sagalee ol fuudhee suuraa gabaabaa qara'uun maal irraa arganna? ليظن المريض, inni fayyaa hin qabne, inni dhukkubsataan kun akka inni yaaduuf, أنه يعالج بالقرآن, namichi kun qur'aanaan na wal dhaanutti jira bare. Inni shirkiin godhu kunoo qur'aana qara'aa miti jedha bar. Qur'aana qara'uun maal godhare? Awwala marraa suuraa gabaabaa qara'uun bar qur'aana irraa baqachuudhaafi, fakkeessee irraa dafee baqachuudhaafi. Kanaaf namichi dhukkubsataan kun akka inni qur'aana kana dhaga'ee, namichi kun qur'aanaan na wal dhaanuutti jira akka jedhuuf. وليس كذلك, garuu namichi kun kijibaadha, dubbiin akkasii miti, dhaggeeffadhu jaabar. وإنما السر في الطلسم, wanni as keessa mistirre jiru xalsamaaniyyii jinnoota yaamaa jira, jinnii isaa jechuu duuba. الذي أسر به, kan jechuudha mallee mistira godhee yookaan immoo duuba takkaa iccitii godhe jechuudha. Karaan lammaffaa namichi kun maal godhaa jira? الاستعانة بالجن, jinniidhaan gargaarsa barbaadaa jira. Jinniitti gizee maqaa isaanii yaamee itti lallabu, ومناداتهم, isaanitti lallabu jechuudha. ودعائهم, isaan kadhachuu, isaan yaammachuu. كل هذا شرك بالله العظيم. Kun hundi maqaa jinniitiin gargaarsifachuun haraama. Gizee gargaarsifachuu feete, rabbii kan kee gargaarsifadhu, akkuma rabbiin jedhee وإياك نعبد وإياك نستعين, akkana naan jedhan kadhadhaa jee rabbiin. أي قولوا إياك نعبد وإياك نستعين, suuraan faatihaa akkuma nu ibsutte jechuudha. Haaya, assaalisu, karaan sadaffaa namichi kun karaa kamiin nama irratti walitti laaqaa jira? Karaan sadaffaadha. Wanni karaa kanatti rarra'u waan amma dubbannirraa wanni fudhannu maali? Aljinnu fiihaa kadaba. Jinniin soba hima. Gizee inni jinnii isaa gaafate, carqii kanaan gimmitiiti carqii akka godhi gizee jiru, jinniin waan sobaa itti himaa jira. Jinnii irraa gizee waa baratu namichi kun yookaan immoo budaa qaba, maal qaba gizee jiru, jinniin kun kijibee barii asirraan jinniin kijibuu baraa hiija. Haaya. Aljinnu fiihaa kadaba, laal, jinniin kijibe. Aljinnu fiihaa kadaba kasiirun. Duuba asirraa kijiba jinnii, aljinnu fiihaa kadhibun kasiirun, jinnii keessa kijibaa hedduutu jira jechuudha. Famaa yudriika, maaltu si beeksisa yaa namicha kana, yaa namicha kitaaba kana qara'u, yookaan immoo yaa namicha dhuguma jedhee hordofee fudhatu, maaltu si beeksisa? Jinnii keessa kijibaa hedduutu jira. Kanaafuu jinniin kijibaadha. Yaa namicha waa gallallaaltu mee, yaa namicha Rabbiin beekumsa sii kenne, famaa yudriika, maaltu si beeksise, anna haadha aljinniya saadiqun am kaadibun? Jinniin kun dhugaa dubbatee fi soba dubbatee maalitti beekta yaa namicho? Haa ta'uyyuu akkuma carraa'uu irraa haa bu'u, carqiidhaan illee haa himu, dhugaa dubbatee soba dubbatee maaltu si beeksise yaa namicha waa beeku? Mee gallallaali mee duuba. في هذا الأمر، mee dubbii kana keessatti، وقد اختبرنا فعل بعض السحرة، nama sihirii godhu hedduu laallee mokkorree jirraa bar, itti laallee jirra. فأحيانا كانوا صادقين وأحيانا كثيرة، yeroo hedduu, yeroo tokko tokko ni dhugaa dubbatu, yeroo baay'ee, yeroo hedduu immoo كانوا كاذبين, soboodha, kijiboodha. Haaya. حيث جاءنا بعض المرضى، fayyadhabaa nutti dhufe jaabar, fayyadhabaatu nutti dhufe, nama dhukkubfatu nutti dhufe. وذكر أن الساحر قال له عندك عين. Nami akkuma amma namicha carqii ilaaltu yoo imaammata ilaaltu kana, namichatu dhukkubfatee saahireetti dhaqee, ati ija namaa qabda jedhanii bar, ija namaa qabda jedheeti galchee. Akkasit duuba gizee sheetichiitti qara'u maal jee? فلما قرأنا عليه القرآن، وقو sheetichi qur'aanatti qara'u، نطق عليه جني، jinnii wayitu irraa dubbate jedhan. ولم يكن به عين وغير ذلك، garuu jinni ijji namaallee ittiin jiru, waan biraa himata jinnichi jechuudha. Kanaaf kijibaadha. وربما يكون هناك طرق أخرى لا أعلمها. Haaya, duuba kijiba jinnii asirraa hubachuu qabna. Duuba daawwattoota keenyaa, kun waa'ee sihirii kutaa torbaffaati. Yoo Rabbi jedhe kutaa saddeetaffaatiin walitti deebina. Kutaa saddeetaffaa keessatti immoo namichi tokko sihirii godhamoo hin godhu, alaamaalee ittiin beekan walii himuudha keenya. Namichi tokko dawaa godha yookaan qoricha godha. Namichi kun sihirii godhamoo, sihiriidhaan hiikamoo, sihirii godhamoo akkamii jechuudhaaf, alaamaa yookaan milikeeta ittiin beekan walii himuudhaaf teenyaa jechuudha. Barnoota kana gaa share nu godhaati. Chaanala kana immoo like, comment, share nu godha, like, commentii nu godhaa isiniin jenna. Egaa daawwattoota keenya, haga Rabbii waliin nu deebisutti, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu.